Oofee hanga Rasuula Rabbiitti inni himnaan, Rasuulli Rabbii "Idan tukfaa hammaka wa yughfaru laka dhanbuka" jedhe Rasuulli Rabbii. Dubbii addunyaa akiraa walitti qabu. Nabi Muhammad irratti salawaata buusuun rakkoo har'aallee nama furti, rakkoo boriillee nama furti. Ragaan sanii dubbii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahabticha kanaan jedhan. "Idan tukfaa hammak", erga salawaata narratti buusuun jiruu kee ta'e, tukfaa hammaka, waan si yaachise, waan si darare, waan si rakkise, waan dhiphina sitti fide, halkanii guyyatti rakkoo adda addaa mataa kee cinqu, si rakkisu, si quuqu, si qeequ, si qaaqu kana guutuu sirraa lafa geessa, sirraa lafa kaa'a. Wa yughfaru laka dhanbuk, badiin keellee, dogongorri keellee, dilii fi yakki ati hojjettellee Rabbiin biratti sii dhiifama jedha Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Addunyaa kanarraa wanti haga yaadaa nama, wanni nama yaachisu, addunyaa kanarraa wanni haga yaadaa mataa namaa ciqu hin jiru. Aakiratti wanni haga maasiyaa dilii nama rakkisu hin jiru. Namni salawaata Rasuuli Rabbi irratti buusu immoo lachuu Rabbi irraa lafa kaaya. Yaada duniyaa, yakka aakiraa. Dubbii laafaa miti. Dubbii Rabbiin ofiin eegalee malaa'ikaa ofitti affeeree warra ardiin illee itti kotta jedhee affeere salawaata Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy. Rabbiin Allah fawqa al-arsh, akka isaan malutti ol tahee, gooftaan arshiin gubbatti ol tahee Qur'aanaan dubbate, nabiyyiin isaallee hadiisaan bayaansee ibse, gingilchee nuu hime, akka Rabbi jedhee fi akka Rasuulli Rabbi jedhanitti, akka muraada salafni duraan dabarsanitti amananitti amannee fudhannee qeeballe, Rabbi arshii irratti ol tahu, akka isaan malutti ol tahiinsa makhluuqa tokkoo kan fakkaanne, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basiir, ka wanni tokko isan fakkaanne, akka isaan malutti arshi irratti ol tahe, gubbaa sanirraa Nabi Muhammad irratti salawaata buusa. Salawaanni Rabbii Nabi Muhammad irratti buusu kan buufnu kanaa miti. Inni salawaanni ulfinaa fi kabajaa fi sadarkaa isaanii dabaluudha. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanuu fi malaa'ikan irratti buufnu immoo faaruu malaa'ikoonni nuti isaanii ammallee akka Rabbiin sadarkaa fi kabajaa fi ulfina duraaniin isaanii kenne sanirra ammallee akka dabaluuf, akkuma Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam wasiilaa fi fadiilaa naa kadhaa jedhan, nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu, kan of keessatti hammata. Dubbiin salawaata dubbiidhaaf eegale malee qabxii salawaata irraa haasa'uuf hin dhufne. Jazaakumullahu khayran. Sagalee jedhe, waa'ee sagalee dubbachuu barbaadeeti. Sagaleen Rabbiin ilma namaa kana wayita uumu, addunyaa kana wayita uumu, homa kamiifuu waan wanticha san malu kenneef. Ka inni haajaa ittiin bahu, ka inni ittiin jiraatu, ka inni ittiin hanga lubbuun isa keessa jirtu, hanga jireenya kanaaf Rabbi duniyaa kanarra isa kaahe ittiin jiraatu, homa kamiifuu waan isaan malu kenneef. Takkaa waan wanti sun baadhachuu hin dandeenye waan sanirratti hin feene Rabbi. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'ahaa. Lubbuu kamuu Rabbiin hanga isiin dandeettuu fi hanga isiin hojjechuu beeytu dandeettu qofa irra kaahe jedha Rabbi. Muka tokko firee isiin baadhachuu hin dandeenye Rabbi irra hin keenye. Mukni kamuu firee baadhachuu danda'u biqilche. Dacheen guututti waan baadhachuu hin dandeenye Rabbi isirra hin keenye. Samii waan isiin baadhachuu hin dandeenye isirra hin keenye. Homa tokko Rabbiin baaqulan beektan, muka waan nyaatamu firaafiree beekamaa baaqula hundi keessan hin beektan, bakka garitti dabaaqula jedhan, bakka garitti baaqula jedhama. Dubba'allee jedhanii dubba'a jedhamuun beekama afaan Arabii keessatti. Inni dhaabatee mukni isa dhaabee guddaa san baadhatee dhaabu dhabamnaan Rabbi immoo isa lafarra ciibse. Akka isaan malutti isa uume jechuu. Waa'ee sagalee dubbachuu barbaade, sagaleen wanti hundi dhikrii godha. Wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. Faaruu Rabbii, dhikrii Rabbii, wanni uumame, wanni hundi jiru hundi dhikrii godha. Garuu Rabbi sagalee isaanii silent nurraa godhe. Sagalee isaa Rabbi silent nurraa godhe, nurraa cufe sagalee. Masalan girgiddaan kun Rabbiin zakkaruu jira. Biqiltuun, bineensonni, ilbiisonni. Ka miilaan lafarra deemu, ka garaan shonquuqatu ta'e, ka akka hallaattitti kooluun barrisu ta'e, ka miila lamaanii fi miila afuriin deemu ta'e, akkuma Rabbiin dubbate san hundi isaa zikrii godha. Walaakin laa tafqahuuna tasbiihahum. Garuu akka isaan itti zikrii godhan san isinii hubachuu hin dandeessan malee nuun jedhe Rabbi. Osoo Rabbiin sagalee wanta zikrii godhu kana hunda nutti gadi dhiise silaa jiruun duniyaa qaata baddi. Silaa sagalee mukaatii fi biqiltuuf deemuu hin dandeenyu. Wanti hundi iyya sila. Wanti hundi mataa nu gargalche sila. Wanti biraa hafu garaan keenya kun keessi isaa faabrikaa warshaa gurguddaa addunyaan kun qabdu isa fakkaata. Keessattu inumaa warshaawwan addunyaa hedduun akkaataa garaacha garaa akkaataa nyaanni namaa itti daakamu kanarraa afaan kaayatee wayita namni fuudhee afaan kaahurraa qabee wayita namni ilkaanii alanshee asii gorora zayitatti gadi naqee gorora jechuudha. Xannacha gorora gadi naqu Rabbiin arraba jalatti uume ka gororri kun osoo jiraachuu baate bar gororri afaan keessaa osoo jiraachuu baate afaan namaa keessaa goge alal aqal irra xiqqeessinee ilaalle namni waa 17 dalaguu hin danda'u jedhan osoo gororri hin jiraatini. Gororri afaan keessa yaa'u kun laaftutti ilaalina. Nuti quba hin qabnu harka bakka inni irraa maddu hin beeynu harka keessaa hin qabnu nyaachuu malee dhuguu malee yaa'uu malee gororri kun eessaa dhufa? Eessaan maddu jira? Maaltu isa maddisiisa? Karaa kamiin isa inni maddee? Namni beeku tokko hin jiru. Osoo inni gorora san zayitii san sirraa cufe wanni hedduun ni bada. Tokkoffaa wanni badu haasa'uu hin danda'u namni yoo ta'e gororri afaan keessaa goge. Qubeewwan furdisuu fi gabbisuu gororaan wal qabatantu jiran. Ka yoo gororri sun afaan keessaa goge qubeewwan san dubbisuu hin dandeenye namni. Akka fakkeenyaaf amma qubee garii ka arraba irraa bahu jira. Qubeen garii ka hidhii lamaan irraa bahu jira. Gariin ka ilkaanii wal qabatu jira. Gariin ka arrabaa wal qabatu jira. Gariin ka kokkee wal qabatu jira. Akkuma warri tajwiida ilmii tajwiidaa qara'u beeku jechuudha. Famasalan osoo baan osoo namni hidhiin irraa yaa'e nama kana hidhiin isaa osoo irra hin jiraatini tokkoffaa ibidda afuufuu hin danda'u namni. Tokkoffaa namni ibidda afuufuu hin danda'u ibidduma kana afuufi mee ati amma hin agarta. Wayita hidhii afaan banii ibidda afuufi. Waa dhaamsi afaan bani hin danda'amu abadan. Tokkoffaa namni ibidda afuufuu hin danda'u. Lammaffaa namni qubee baa waan biraa hafu qubee baa jechuu hin danda'u namni. Qubee baa jechuu hin danda'u. Hidhii tanarraa baase Rabbi. Wanti kamuu bakka isaati yoo ka'e wanni sun hin bada. Tajaajilli wanticha sanii hin dhaabbata. Tokko sani gororri lammaffaa gororri qorsoo gooyduu qoloo gooyduu akaayyii gooyduu afaanitti nayxee afaanitti ol naqattee jiisee marqee tolchee garatti gad dabarsa. Gororri osoo hin jiraatinii gooyduun sun abadan jiidhuu hin dandeessu. Nyaata gubaa ibidda hadiisa keessatti dhorkamaadha. Nyaata gubaa nyaachuun nyaata osoo inni gubu osoo inni nama gubu nyaachuun dhorkamaadha. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Asma'a binti Abi Bakriitiin nyaata tokko wayita dalaydee geessitu fuudhiitiin qadaadi xiqqoo haga hattaa yadhaba fawruhu aw dukhaanuhu haga oo'i isaa yookiin aarri isaa sun irraa dabrutti kaahi jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Dhukkuboota akka naqarsa kokkee ka fidu keessaa tokko nyaata oowwaa nyaachuu dhorkamaa shari'atti dhorkamaadha. Mee asitti qissa seenaa kolfaa takka isin hima. Insha Allah naamusa nyaataa naamusoota seerota namni wayita waa nyaatu cabsu hedduu jira. Nama gariifaa sadarkaa wajjin nyaachuu irraa baqachuu dandeessu takka bira geessa. Namtichatu dinnichaa osoo nyaatu jiru edaa dinnichaa gubaa oowwaa kana fuudhee liqimse. Osoo hin qabbaneessin. Dinnichaan gubbaan isaa qabbanaa fakkaata gariin keessa isaa ibiddan beekta. Fuudhee hillim godhee inni dabarse duuyda kana akka asii gubu. Duuyda kana kotootee gubee dabarse. Achi imimmaan fufurdaa kana gadi dhiise. Namni waan inni maal taate jedhee namti tokko achi ilaalee inni dinnichaa liqimsee duydi gubatee bara. Maal taate boo jennaan Nabi Muhammadii yaadadhe jedheen. Nabi Muhammadiin akka waan yaadatee boohee dinnichaan duyda si fixne. Saniif dhoggamaa shari'aa Islaamaatitti waan gubaa nyaata gubaa nyaachuun dhorkamaadha shari'atti. Gororri faayidaan isaa nyaata gubaa kan yoo ati afaan kaahatte hin qabbaneessa. Nyaata qabbanaa'aa yoo ati afaan kaahatte ni oowwisa. Nyaata gogaa yoo ati afaan keesse ni jiisa. Nyaata walitti qabamaa yoo afaan keesse zayitiin gororaa sun itti jigee nyaata san bittinneessee ilkaan bitaa mirga sadarkaa ilkaan sadarkaa gargaraa qaba akkuma isin beektan kana hunda qulqulleessee fuudhee dabarsa. Rabbiin gaafa waan hunda uumu hikmaa mataa isaatiif beeknee beekuu baanne inni hakiimi ogeessa hojiin tokko waan dalagu waan uumu kamuu Rabbiin biratti. Nuti beeknee beekuu baanne iccitii isaa baruu barree baruu baanne wanti hundi isaa. Aamannaa bihi lihikmatin yuriiduhaa. Hikmaa ofii fedhe, ogummaa ofii fedhe keessaa qaba Rabbi. Sagaleen Islaamummaa keessatti hangi sagalee ol ka'u seera addunyaan tumte keessattillee faalama sagalee waan jedhamu jira. Faalama bishaaniitu jira, faalama qilleensa naannootu jira, faalama sagaleetullee jira. Yeroo har'aatti akka qorannoon ibsutti faalama bishaaniitti aanee wanni addunyaa rakkisu jiru faalama sagaleeti jedhan. Faalama sagalee. Faalamni sagalee hedduu tokko addunyaa rakkisu jira. Amalaan namni yoo hin guddatin tokkoffaa faalamni sadarkaa gargaraa qaba. Faalama namni maatii haasahu jira. Sagalee akkaataa fayyadama sagalee mana keessatti namni ittiin haasahu, akkaataa namni hawaasni ollaa ittiin haasahu, hawaasni naannoo ittiin haasahu, akkasumas faalama sagalee magaalaan guutuun ittiin wacu. Islaamummaa keessatti Rabbiin qabxii sagalee Suuratu Luqmaan keessatti gorsa Luqmaan ilma isaatii kennu irratti wayita dubbatu, Waqsid fii mashyik waghdud min sawtik inna ankara al-aswaati la sawtul hamiir. Yeroo deemtu deemsa kees deemsa giddu galeessa deemi. Ariifattee jarjartee waa balleessin. Suutallee deemtee of dhidhiibaa boonaa hin socho'in. Waqsid fii mashyik waghdud gadii qabi. Gadi laaffisi min sawtika sagalee keetirraa. Sagalee keetirraa maaliif sagalee keetirraa jedhe? Sagalee hundaa miti ka gadi qaban. Sagalee garii ol qaban. Sagaleen ol qaban jira kal adhaani wassalaati wannidaa'i. Jazaakumullahu khayran. Akka wayta nama waamtu sagalee lallabdee nama tokko waamuudhaaf sagalee ol fuudhuun kee oolu. Azaanuudhaaf sagaleen kee ol fuudhuun oolu, ol fuudhamuun oolu, salaataafillee sagalee kee ol fuudhuun ooltu. Kanaaf wagdud sawta kan jenne Rabbi. Wagdud min sawtika sagalee kee gadi qabi hin jenne. Sagalee keetirraa gadi qabi jedhe. Sagalee qoodee jechuu. Kanaaf Umar bin Abdulaziz gaaf tokko namtichi wahii Umar bin Abdulazizitti ol seenee isa bira taa'ee itti iyyee haasa. Itti iyyee kam as jiru kana bara kana sagalee itti ol fuudhee itti iyyee haasa. Achi mah kuffa jedheen. Laala tasgabbaa'i jedheen. Namni sagaleen inni ol fuudhuu qabu hanga nama wajjiin taa'u san dhageessisu san ta'uu qaba jedhe. Haga nama wajjiin taa'u san gariin namaa sagalee istaadiyeemitti namni hin haasa'u, istaadiyeemitti namni haasa'u, istuudiyoo keessatti hin haasa'a namni gariin. Sagalee namni istaadiyeemii keessa lallabuuf haasa'u nama tokkotti haasa'a. Sagalee nama tokkotti wayita haasoftu sagalee nama tokkoo fayyadamuu, nama lamatti wayita haasoftu sagalee nama lama geessu fayyadamuu, wayita nama saditti haasoftu sagalee nama sadi madaaltu fayyadamuu. Malee wanti ati sagalee nama tokkochatti wayita haasoftu akka waan qiyaamaan buutee mataa nama garagalchee bar nama garii fa'a. Iccitii haasaa ofii magaalaa keessa deema, bilbilaan haasa'a. Safiyyaa meeshaa sana achii fuudhi, achi fuudhi, achi kaa'i, mallaqa sana achi bar waan mana keessatti namni haasa'u magaalaan kun xarafa irraa xarafa dhaga'a. Karaa gama dhaabatee gamana dhageessa bar. Khata. Ofii iccitii haasa'u jira. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hangi sagalee isaanii laa yarfa'uhaa illaa qadra al-haaja. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam sagalee isaa haga likkii itti fayyadamuu barbaaduu san malee ol hin fuudhu jedha Rasuulli. Ammallee walaa yarfa'uhaa illaa inda alhaaja. Wayta itti haajame malee wayta isiin barbaachifte malee illee sagalee ol hin fuudhu. Garuu Rabbiin sallallaahu aleyhi wasallam kennaa Rabbi Nabi Muhammadii kenne sagalee isaanii kama isaan tasgabbaahanii haasahan kana Rabbiin bakka hundaa waliin gaha. Gaaf tokko bakka Balaax jedhamu dhaabatu jira Abdullah ibn Rawaaha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masjida isaanii keessaa haasahu jiran. Rasuulli gad tataa'a jedhan. Gad tataa'a jennaan sagaluma isaan tasgabbiin jedhan kana Rabbi fuudhee Abdullah ibn Rawaaha ganda Balaax jedhamu masjida Rasuula irraa meetirii 500 dheerata. Kiiloomeetirii miti, meetirii 500. Qixxee kiiloomeetirii jechuu. Achi dhagahee ummatuma keessa gadi taa'e. Ofii bakka kana hin jiru. Hattaa dubartoonni hedduun mana keessa teennee ka masjida irraa fagoo jirru sagalee Rasuula Rabbii dhageenna jedhan. Hin iyyan Rasuulli Rabbii. Walaysa sakhaaban walaa faddan ghaliidan kama Tawraatiin keessatti akkuma Rabbiin Nabi Muhammadiin faarsee sahaabtichi Sahiha Bukhaarii keessatti Imaamul Bukhaarii rahmatullahi alayhi fidee Nabi Muhammadiin mee kitaaba duraanii keessatti kitaaba Wangeelaa fi kakuu moofaa fi haarawa Tawriit keessattis Nabi Muhammad bifa kamiin dubbataman jedhee wayita sahaabticha muuxannoo kitaaba san qara'e beeku gaafatu Nabi Muhammadiin akki nuti itti kitaaba Tawraat yookiin Tawriit kitaaba Nabiyyallaahi Muusaa irratti buufame keessatti beeknu Muhammad yaa ayyuhan nabiyyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadhiira yaa ergamaa kiyya ati ka waan ummanni kee dalage waan ummanni kee hojjate irratti ragaa bahuu deemtu goonee si ergine. Ammas ka waan isaanii qophaahe, hojii gaarii yoo isaan dalagan milkii isaaniif aakiratti qophaahe himtee fi akka gammachiiftu goonee si ergine. Wanadhiira, waan jarri ajajaman, ajaja san yoo kararraa maysan yookiin ajaja sanirraa kan hafan ta'e, mudannoo qiyaamatti galataa hojii isaaniitiin madaalu yakka isaanii sirratti argachuu deeman akka himtuuf si ergine. Gadi siqee faaruu Nabi Muhammadin Tooraatiin keessa faarfame: walaysa walaa sakhaabin fil ard fil aswaaq, magaalaa keessa wayita deemu Nabi Muhammad iyyu jedhe, hin iyyu. Wanti sagalee ol kaasanii amma Itoophiyaa biyya keenya kana yoo ilaalte, yoo ati mana hoteelaa seentuun iyya, hoteelillee akka du'u kana iyya. Teephii guddaa kana fidanii, speaker mintaraba guddaa kana fidanii si banan. Ati bashannana boqannaaf achi seente, mana san iyyaansi mana san keessaa sitti iyyu bogaafattee achi baata. Suuqii uffata namni surree fi jaakettii bitatu inni ol seenullee muuziqatu achi iyya. Itoophiyaa yoo ati makiinaa seentu, makiinaa konkolaataa yaabbattee dhimmaaf imala tokko deemtu, ka fedhe irra kaahate, sirba irra kaahate, mazmuudii irra kaahate dhorkamaadha. Dhorkamaadha, shari'atti hin ta'u abadan. Hayyamaa fi fedha ummata sanii qofaatti yoo hundaa'e malee dhorkamaadha. Akka asii bane wayita adii magaalaa Shaashamanne irraa kaatee wayita fakkeenya Finfinnee seentu, yookiin Baabbilee irraa kaatee wayita Finfinnee seentu, yookiin maali Aggaaro irraa kaatee wayita Finfinnee seentu, albama muuziqaa tokko haffasdee buuta. Itoophiyaa keessatti haffasdee qomatti qabattee akka asii sirbe osoo sirba kaane kaan itti jijjiiru rafuu hin dandeessu, kitaaba dubbisuu hin dandeessu, zikrii godhuu hin dandeessu, xiqqoma tasgabbaa'uu hin dandeessu. Nurraa cufii ati jetteen tokko asii hin cufu, maaltu si galcheedha? Si qofa makiinaa keessa jira asin jedha. Kun asii waan akka itti uumame hin beeku ani. Uummanni gariin, namni gariin akka itti uumame magaalaan guutuu waca iyyaansa. Yoo haasa'u sagalee nama tokkotti, akka sagalee nama 20tii nama tokkotti haasa, sagalee nama 30tii. Khata, kun dogongora, adabaan guddachuu dhabuudha kun. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko dhufanii nu ziyaaranii jedhe sahabtichi tokko. Fasallama alayna, salaama wayta nu gaafatan halkanii lafti salaamtaan Rasuulli Rabbii nama gaafatan laa yuuqidhu naa'ima, nama rafu hirribaan kaasu jedhan. Nama rafu, namni gariin waytanni balbalatumu qofa dubbachuu miti, balbaluma dhufee waytanni hulaatumu gandi guutuun baaragee hulaan inni dhadhahu, akkaataan itti dhadhahullee khata. Kanaaf tokkoffaa sagalee ol fuudhanii walii iyyuun, shari'aan Islaamaa haqa ollaa eegdee jirti. Haqa ollaa keessaa tokko sagalee humnaa ol ol fuutee lallabuu dhabu. Akka ollaa sagaleen mana kee keessaa waraanee qaxxaamuree ollaa san dararu, hirriba dhoorku, tasgabbii isaan dhoorku. Lammaffaa televizyiina wayita banattee dhageeffattu, oduu ta'ee waan tokko wayita dhageeffattu, teephii wayita banattee dhageeffattu yookiin mobaayila fayyadamtu, sagaleen kee sagalee mana kee qofa keessa gabaabbatu ta'uu qaba. Sagalee asii tarkaanfatee.